Sifu akkasinti please boy. Kana mazarito kung kasi Gawain mo kabda. Boy, di tasgabay. Sifu tasgabaw kabda lugar ko. Ani Boy, tasgabay. Kana Ila mazarito sifu asbahani dubbatuun barrakkin nan qabu. Asbahani dubbatuun rakkin nan qabu garuu miira kee to'achuu qabda. Haga dandeette tokko. Hunda to'adhee tan asiin ga'ani miira kiyyaa jechuudha. Sagalee naataa Oromoon kutaa Baay'ee waan miidhamtu dubbatu hin jiru. Gocha kana hunda obsee waliin rakkadhee mana hidhaa keessatti illee gaafa inni hidhamu waliin xaaree namni hawaasni biyya kanaa namni martuunuu ni beeka badii inni hidhamee biyya galas. Hadha garuu sana maraalee jambii godhee caarraa ilmaan kiyyaa ilmaan kichuu arfan kana isaan abbaan isaanii boru dhufa har'a dhufa osoo hidhanii eeganuu inni ammootu alatti nu darbee akka waan nuti homaa jechuun nama ija namaattuu sadarkaa namaattuu yuun lakkoofne si galee deemee bultii biraa ijaarratti. Anammoo ragaa baay'ee qaba gocha inni anaaf ijoollee gochaa ture sagalee inni gabbee hawaasa Oromootti madhu naan jedhe akkasuma ammoo waan inni na sodaachisaa tureen waan hunda isaatu ragaa qabaan. Yaa cubbuun namarra dalaganii hin turtu beekta harkarra namaa deebiti tabarana. Duraan ilmaan deebiti amma abbaan deebiti. Ati haqa kee rabbiin haqa keetiif haqa ilmaan keetiillee akkasumas namni walisii qabu kana ilmaan ta'aa ittiin guddifattaniif jijjiirtaniif walitti isinii dhufanii qaban gaafsanillee. So gaafa akkana ta'u immoo haqni ni baha ni tura malee ni baha. Ati akka nama tokkooti akka dubartii tokkootitti rabbiin nama jaalatu nama ifii jaalatu waan akkanaa yookaan argitee teestii akkana namaa kenna rabbiin. So gaafa kanammoo obsa godhattee of jabeessitee sammuu keetii yaaddee boo'icha bichaan dabarsuu osoo hin taane waan dhugaadha nama dhagama ilma namaati. Shamara takka teettee yoo ka boottee if cinqitu taate siifu kana caala daranuyyuu sadarkaa maraatuuf geessita. So akka ta'eenis ta'u gara fedheenis yoo dhufe rabbiin gaditti atiif jabeessuun dirqama sirratti. Maaliif tokkoffaa ofii jiraachuu qabda. Lammaffaa ilmaan keetiif jiraachuu qabda. Sigaleemi ilmaan keetiif yoo ati jabaattee hin jiraatin hin ulfaata. Ani amma bar dhimmi anamma ittiin haasa'u jiru kun dhimmi kun bar fuutii isaa na aarseetii miti sigalee. Fuutii isaa kun anna aarseetii miti yeraasu guddaa hin waafu annan galchu garuu waan kana hawaasni beekuu qaba akkamitti. Yaa rakkina keessa jirtanaaf gala. Rakkina keessa waan jirtuuf dubbata hartaamiin. Ani taa'ee isa eeguu jira. Ispoonsarri kiyya kun isa malee hin ta'u. Makiinaan nuti qabnu makiinaa takka qabna suni maqaa isaatiin jirti. Sanillee gurguraa naa ergaa jechuu jira. Warra ispoonsaraatiin illee bilbilee ani ispoonsaran barbaadu maallaqa naa ergaa jechuu jira. Hawaasni Oromoo ammoo kana hin beeku haga oomitti namwaan kana dhofkadhee ta'a. Sun darbee maallaqa kamana ittiin bitatee fi akkaawunti irra jiru sun hundi darbee achi darbee ispoonsaraan hin barbaadu kaansil godhaati anaa gahee kiyya maallaqa kiyya naa deebisaa. Makiinaa qorqorroo wayii jirti ji'atti 13,000 naa gashiti si galee. Sanillee maqaa isaatiin jirti. Wanni an qabu wanti hundinuu maqaa isaatiin jira. Hawaasni Oromoo Makiinaaleen jira. as jira anatu ittiin woqasama si galee isiin akkasii isiin achiin baate naan jedha namni duuba dhugaa jirtu kan haga oomittiin awwaalee ta'a. So saniifuu ummanni Oromoo hundi isaaniitu iyyuu akka isaan sagalee naa ta'anuun barbaada si galee. Dhugaa awwaaluun qabdu as baatee dubbatuun kee waamisha. Maa dubbattaadhaan garuu atis ofii keetiif siin gadhaara jechuun waliigalatti wanni jechuu barbaada. Waliigalatti tasgabbooftee waamara rabbitu fidee jettee salaata keessa laattee rabbii keetiif ilmaan keetiif jiraachuuf jecha as baatee immoo jabduu taatee waan kana wanni hin tarre hin jiru. Yeroo dhufu saniif namatti ulfaata. Hin tara wanni malti. Inni nan gargaarre. Ani duraanillee ilmoo kiyya inni nan gargaarre. Kobbuma kiyyaan guddisaa jira. Garuu hawaasni Oromoo hin beeku. Ani ilmoo kiyya inni naatti naadhiine hin uffisne. Nyaachisne inoo baasne tokkoffaa maallaqa ummanni Oromoo hawaasni hanga onaa naa guure wanti inni siifu maallaqa haganaa qabna kanaan ilmoo kan kee guddifadhu kanaan ijoollee kan kee nyaachifadhu kanaan ijoollee kan kee obaafadhu naan jedhe hin jiru. Anwooma asirraa taa'ee taap koppiliinki jedhee sa'a 24 itti boo'ee akka ijoollee haadhaaf abbaa zarii hin qabne waan asirraa kadhadhaa jiruunan ilmaan kiyyaasiin gahadha.
manguddoo as biyya kana jiran namni wallaale hin jiru sa'uma nan gabbayaa see mucattiin maraattuudha maallaqa barbaaddeeti naan jedha namni dhugaa kiyya namni naa beeku hin jiru duraan yoo gabbayaa see waan baay'eedhaan na sodaachisaa ture si galee hime gabbaya hawaasatti isinii madhaa sagalee naataa jedhee waggaa 4 guutuu bara 2023 inni anaaf ijoollee kiyya dhiisee bahee deemee dubartii biraa fuuchuun obsi kara caalu hin jiru hadha garuu caarraan ilmaan kiyyaa isa harka jira ammoo dhimma ilmaan kiyyaatiif ammaraachuu qaba isinii galee kun chaansi ilmoo kiyyaati hadha ani waa meeqa itti dhabe ilmoo kiyya Ifu akkasiin please boy. Nama zarii tokko qabdee Gabaaytu qabda. Boy tasgabbaay. Ifu tasgabbaa'u qabda dhugaa rabbii. ani Boy tasgabbaay. Nama Ila zarii sifu as bahanii dubbatuun rakkinnan qabu. As bahanii dubbatuun rakkinnan qabu garuu miira kee to'achuu qabda. Haga dandeette tokko. hunda to'adhee tan asiin ga'anii miira kiyyaa jechuudha. Sagalee naataa Oromoon kutaa Baay'ee waan miidhamtu dubbatu tasgabbaay. Miidhama kee ifa gootee akkuma amma dubbatte kanatti yoo dubbatte namni waan si bira dhaabanneef hin jiru kanamummaa qabu kanamummaan itti dhaga'amu wanni si bira dhaabanneef hin jiru siifu namni ila kakalee olis si guure adda olis si guuruu hin dadhabu waan fedhe maqaa yoo si baase immoo homaa miti maqaan homaa miti siifu wallaahi maqaan homaa miti na abbaan fedhe osoo waan fedheedhaa oole rakkinni ati keessa jirtu siif rabbi qofa waliin beeka namni naa beeka jetteellee hin eegin namni si beekuu hin danda'u siif rabbi qofaa fi ilmaan teessantuu quba qaba waan keessa jirtu jechuudha. So namni kan wali si qabe hadda sin dadhabu inshaallah. Ali doobii namni isin beekuu qabdan ani gargaarsa maallaqaa nama tokkorraa hin barbaadu ilmaan kiyyaaf sagalee naataa ani ganzabaa miti kanan barbaadu huyna kiyyaa ol ta'e ijoolleen kiyya nama zarii hin qabne taate isin hawaasni Oromoo akka abbaan isaanii yookaan zariin isaanii na duuba jiran na gargaaraa jiranutti beektan dubbiin akkasii miti abbaan isaaniillee quban qabu zariin isaaniillee quban qaban ijoollee kiyyaaf duraan anaaf sagalee naataa turtanii miti. Obsee kabajaa keessanii fanas ga'e garuu har'a huyna kiyyaa ol ta'e ijoollee kiyyaa sagalee naa taati dhimma ilmaan kiyyaa kana gar tokko naa deebisa malee ani maallaqaa miti kanan barbaadu sagalee keessaniin barbaadu an firan qabu bakka sagalee naa ta'a waggaa kana guutuu kophaa kiyya kusadhee ilmoo kiyyaa asiin gaadhee Sifu koi mialati Asia. Emotional tiny koi ka public arrest ni akan natin boy ni koi. Atau mal ini gargar sih. Kau ni ati berbad. Mi fact one gabab city one iju mal berbad. Sponsor berbad mu mal ini ni ati berbad. Mi awas ni mal kasi gargar berbad. Ya ada ke gabab city satu boy ni ati berka. Mal ini me. Lalian kiya sponsor kiya makai satin jira. Asia. Email file number inu dorkate. Email inu ti sponsor tinggal fan inu dorkate. Inken nuje. Bele. Warra sponsoraatiin bilbilee sponsora san kaansil godhaati maallaqa kiyya naa ergaa jedhe. Isatu jedha? Eeshe. Biyya kanallee dhufuu hin danda'u naan jedhe. Ammallee makiinaa tokko jirti makiinaa sanillee na duuba gurguraati maallaqa naa ergaa jedhe. Ani dhimmi ilmaanii nan galchuu ilmaan kana akka feetetti guddifadhu sillee ijoolleellee jireenya kiyya keessaa baasee jira. Jireenya kan kee dhuunfaa jiraadhu naan jedhe. Amma abbichi jechuun gaafa dhiifama godhate namtichi jechuun abbichi ispoonsara dura isinii ta'eeti akka ijoollee maqaa isaatiin jirtu akka dhimmi kee marti maqaa isaatiin walii hidhannaa qabu beeku kuni dhimma kan kee rakkoo kan kee kan akka ijoollee kana kophaa guddistu akka ijoollee kana keessa ati biyya kana keessa rakkattu hin beeku. Maaliif beekan jarri itti mee jira garuu yoo beekanillee onni isaan gochuu danda'an maaltu jira abbaan uyyuu itti jabaatee. Eeshaa ati nama dubbiin dheeressu ganna gabaa maas gargaara wanti ati gargaarsatti barbaaddu gargaarsa mallaqa ammoo maalin akka nama kana yookaan ispoonsara biraa bitattee waan kanarraa rakkina kanarraa bahu barbaadamoo yookaan ispoonsara biraas jijjiiramee rakkoo kana keessa baatee maqaa ijoollee kanaa jijjiirsifatu barbaadamoo maal inni hatama shoortaan sar gabaabsi waan kana kana jedhu. Qoy bar gaafiin isin galaan jiru na fakkaata. Wanti amma isin jettu laal namni kun gizee hedduu amma akka isirraa hubadhetti namni
وانا بقى ركويسي خن أكو بنو بربادو نهوبت دادا لما لما يسين سجلين أفتح نهوبت دامي دمين جرادة يتشاجرتي ركوزي مالي غرغاسا متأكد مو سبونسري إلى ما كان كم سنجة توتا اسمي فا جنرال فاقل تجولي وادوبتو تندسولال أما سبونسري جاتشو مقاي ساتين جرا يتشاجرتي سيجاري سبونسر سنري أكنا متقولتي بياخنا بهو قبدي جولي قبدي جرين جراتشو قبدي ماكينان مو بيتنا جرتي ماكينان جاتشو ماكينان مقاي ساتين جرا يوخا مقاي ساتين جرا وتي أكا سيرا بياخنا تي وام مقا خيتين جرو وغرغراتشو سني دنديسا بيتي بيجو مخاميتو إتوبيا تو وام مقا خيتين جرو بني غرغرتابر مالي جنا ورقارتي مقا خيتين جرا تانا أكا فيتي قولو دنديسا so makinaan sun illee akka maqaa ijoolleetti deebi'u maalleen amma wanta kana keessa hawaasa Oromoo hin galche jechuudha wanta kana haguureessu uummata Oromooti hagargaareessu uummata Oromooti hawaasa isii gargaaretti himachaa jirti naa hubadhaan sanna fakkaata. Kun kana keessattuu gargaarsa barbaachisa kana maakii amma kanarratti wanti isin jettee kanarratti illee namni bira dhaabachuu barbaachisa diinagdee waa tokkoon isinitti mala. Mana dalagaa deebisiisiifu. Wanni godhi mana dalagaa deebisiiti mana dalagaa deebisi mana nama saddeeti deebisiiti olgachi jeneraaliin jala jirti ijoolleetti. Okay maakii ilaali wanni ani isinitti muu qabu maallaqa dheengedda gadaa resturaantiin illee na gargaare san hawaasni Oromoo waan an gargaarame isa lakki ani maallaqa gadaa resturaantiin na gargaare sanis sababaa inni makiinaa kan eega makiinaan kun guyyaa gaafa bitamtuuti galii silaa mootummaadhaa galchan hin galchine an maallaqa kana makiinaa duraanillee ittiin fayyadamaa hin turre isumatu makiinaa ittiin fayyadamaa ture eega inni hidhameetu baatii sadi eega gaheen maallaqa san isaaf jechan fuuchuu eegale sanuu na dhorkatanii warri masuulinnatii makiinaa sana ofirkaa sanuu amma sigale maallaqa gadaa resturaantiin naa guure san sigale ani homaa sumunii tokko irraa hin fayyadamne makiinaan sun qabamtee makiinaa sanan ittiin baase sababaan isiin qabamtes ulaagaalee seera isaa hin guunne eega guyyaa gaafa bituuti baajata mootummaa waan hin galchineef qabamtee $3,300 makiinaa sanan ittiin baase akka naa beeytan wadda isinii baasu jechuudha. Hanga mootummaan biyya tanaa makiinaa qabdee jechuudha. Qabdeetan maallaqa saniin baase anomaa wanti makiinaan kunillee eega gaafa bitamtuuti ani homaa irraa hin fayyadamne inni qabamee mana hidhaa baatii 3 moo baatii 2 eega gaheen maallaqa san gaafa rakkadhee waan ani ittiin deddeebi'u gaafa dhabu kennaafii jedhe mana hidhaa keessallee taa'ee kanan an asii isaa akkanatti sagalee ta'u kanan asii isaaf ilmaan isaati akkana boo hidhaa keessa taa'ee makiinaa sana gurguraati maallaqa lafa naa kaa'aa jechaa ture. Sigale waan kana hunda ammoo amma eega inni mana hidhaatii bahee dhage akkasuma ammoo ammas dhiibbaa gochaa jira naa ergaa makiinaa gurguraati gaafa inni jedhu anqoosaa si'aa jira dhumarratti amma ammoo bultii biraa jaarratee jireenya biraa eegalee jechuudha. Kana waan na gootan na godhaana naa hubadhaa hanga onaa kophaa kiyya akka ijoollee kana guddisaa jiru ammas ammoo haalaan keessa jiru ilmaan kun keessani akka gootan godhaati baqqaani akka dubartii tokkotti miidhameen jiraan wallaahi naasa'uu hin danda'an waan inni na godhe. Kan boyin sifu ani gama kiyyaa waan dhuunfaa kiyyaa akka nama tokkotti si gargaaraati kaan immoo hawaasni jirullee si bira dhaabatuuti anaasallee sitti dheeressuun barbaadduuti yaa adreesii lakkoofsa kan keellee hin qabaa waa hundaa si dubbisaati bakka ulfaadhaa galatoomaas min jedhaati yeroo gaarii qabaadha. Imboyin bakaasee imboyin wanti hin dabarre hin jiru maaliif ennaan ijoolleen keelleen guddatti taarikni keellee boruun jijjiirama atillee boru nama biraa taatee jiraata guyyaan kunillee hin darba wanni hin dabarre hin jiru biyya lafaa kanarra eenyu namni wanta dhaabbataan hin jiru rabbii tokkocha nama uumee alatti. Kanaa jechi imboyin bakka guyyaan kun hin dabraati imboyin bakka dubartiidhaati haadha dhiiraati haadha dubaraati boon sirrii jiraati.